Ibsaa ibsaa abbaa jaalala maal naan jedhe isa ani akka balaa jeete birrii Itoophiyaan akka 5,000 see jaal ibsaa birrii meeqa naan jedhe yaara 5,000 jee abbaan iyyaan 5,000 see jaal ilma haadha nyaatu duraan kootu ol bahi kootu ajuusaa kootu ol bahi tokko keenya kana nama sharmuuxaa kootu ol bahi wallaahi laziim tokko isa namni garaa na gube kootu Kiyyaa ol bahi tortora. wallaahi Kiyyaa qasama tortora. billah akka ta'e nuti wajjin deemne ol baase warri moodee tara qabu ibsaa abbaa jaalalaa kana naa ol baase namni mana maayikiitii ganna darbee anaa akka bara jee jalaa qoma tana dhaatee galchin jeen akaantii itti terginaa laala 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 ibsaa abbaa jaalalaa la laala la riyaala 5,000 Itoophiyaa laala la la laala sarraabaa kanarratti argee hin jeen riyaala meeqaa naan jeen 5,000 jeen wallahi silkuma inni narraa cufate mataa qabate silkii narraa cufate kanaaf hin bar baabaa sheerriyaadis sheeyni guddaan riyaala 15 naa Gara keenya kabala jeeti sheekichi kun kun Allah ilaal sheeka sheeka guddaa annama sheekotii kijibdu hattu imaam sheekotiin babbaan ammaa tuturis ol galchi ibsaa abbaa jalalaati fi abdise warri modee modee tara qabu laa baabaa sheerriyaan allaan allaan aboonuma kijiba diyaaspooraan martu waynuma isatti kijiba jaarsi kun kijibdaati boo allaan mee waama baabaa jaar sheerriyaan silkii nu jalaan kaafne allaan silkii nu jalaan kaafne allaadha ol galchi ibsaa abbaa jaalalaa fi yaasmiin naa ol galchi gaa ol galchi ibsaa abbaa jaalalaa gaaggaafannaa baabaan sheerriyaatis achumaan bade namni guddaan akkamitti kijiba boo 30,000 irratti amaana namaa baadhatee anaa kafala jedhee sheeni guddaan ari'ee qabu kun maali zulmiin hangana raawwatamte maali kijibni kanaa kun maali maali kijibni kanaa kun qoma dhaattee akka nama gagartee boo boo sheekotiin teenyitun hoggaa diyaaspooraan kun afaan gaggaarii itti dubbate laal maasha Allah way anaa sirraa kafala jedhee rabbi si haa milkeessu jettee gammaddee boodarra hoggaa diyaaspooraan si jaaladhu. An takkaa ani intala intala Oromoodha akkasitti arrabsee hin beekan. Keessa kiyyaan na gubateen. Maayikii akkam baru galgala sirratti hin duulle. Rabbi sodaadhu. Waan kana yoo dhabdee dhabde. Kottu yaa obboleettii tiyya wanti kun miskiina miyyoon tun ni boochi. Jennee nama 30,000 irratti baabaa sheerriyaa nama tokko naa ol baasaa jedhu. Maallaqa anaa dabarsa. Hayyee baabaa jennee baabaa waatsaappi naa hin jedhan akaantii itti erge. Baabaa itti dawwalle. Miyyoo fi baabaa wal qunnamsiifne. Baabaan sagalee waa takka nuuf hin deebifne zim. Amman achuma irratti hangaa maayikiidhaan maal hin jeen maayikii ka baabaa tana hin amannu nama 30,000 kana irratti maallaqa ammumaan tana buusa. Zim na jalaa jan. Boru galgala itti deebina naan jan. Boru galgalaan sun na jalaa hin dubbatamne waadan waadan ni diigamte. Miyyoon hin booche. Kanarratti maraataan naan jaan. Dhaggeeffadha. Silaa an sababa kiyyaan miyyoon sun lubbuun miyyoo tanaa garee maafiyaa harkaa baafamte beeka miyyoon tun. An ani irra nama galateeffatamuu qabu malee nam 21,000 irratti maayikiin anaan maraataa na gootee asilii waan fedhe haasee achirratti kana maraataate nama shisheekaate qabaa maayikii irratti. Minaa gab inni nu eessa kute yeroo san yeroo miyyoon akkas taatu san eessa kute maallaqa maanuu as hin baasin. Tana wani nan irratti maayikii arrabsee irraa rakkate kana. Yoo arraba Oromoonni natti aartes intala teenya ani intala obboleettiitti tiyya arrabsuuf ergan qabaa dhiifama gaafachuu mirgan qabaa garuu yoo ishiin nama dhiifama ana gaafatte wallaahi jalatti kufeetan dhiifama gaafadha. Yoo dhugumaan ani ishii kabajee halkan sa'aatii 24 bilbila jaartii tiyya allaal allaal boo nama gowwaadhaan allaal laa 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 karaa karaa shantaman irratti cufe osoo maayikii dhimma lubbuu namaa irratti ishiin rakkoodhaaf natti dawwalte ijoollee guyyaa lama hin qaraasifne an sababa sanirrattan wallaahi amaara gargaaruu irra naa wayyin jedhee filadhe garuu sababa saniitiif abadan kanarra illee hin deebi'u. Maama bayaan Muhammad Shurrubbee maama naan bayaan carraa naa kenni carraa naa kenni maama maama carraa naa kenni maama carraa naa kenni tokkoffaa irratti wan Firoomsaa wanna ture waan dubbii akka Firoomsaa dubbii ture. akkamtu na afaan jira Waan biraa caalaa sii naaf kan waan dabalatan godhamee fi waan Wooma argame kana irra xumurree gara biraa darba. Firoomsaa ture. ayyee wooma kana ayyee Firoomsaa ture laa. Reeffa osoo ciisu isa jira malatti hin dhaan reeffa qarbaniitti jiratti mala dhahan. Shurrubbeen reeffa nurraa qarbe amma. Tokkoffaa namni galateeffatuu qabdan Muhammad Bayaanni khayyaname nama nama du'e bakka danqaraa baase khayyanteeti dubartii fi nama milluu hin qabne wajjin hidhoo hidhateeti Muhammad Bayaan jecha hin taane funyaanii darbatanii ari'anii Shurrubbeen reefa nurraa qarbee haa galatoomu. Muhammad Bayaan ammoo namni har'a Oromoon akka jettu namni liqii sii kenne nama tola sii kenne jetti. Muhammad Bayaan liqii fuudhee Oromoo kenneeti Oromoon deebitee galatoomii isaa dhabdee maraataa baaftee fi maraachiftee ariitee jechuudha. Namni kun immoo akka beennutti nama ijoollee barsiisaa turedha. Nama dubartii tanaa wajjin illee waan kana keessatti rakkachuun malee miti. Akka ta'ettuu hirmaateemi silaa kabaja qaba ture, eebba qaba ture. Har'a immoo reeffa ta'ee inni gatamne Muhammad Shurrubbeen mataa isaatii fuudhee, qabeenya isaatii fuudhee, hatee fuudhee reeffa nurraa awwaaleera jechuudha. Dubbii gama kanaa waadaa galamte nurraa cufeera. Ammaas Oromoon yoo kan maqaa mucaa tanaatiin gargaarsa gootan taate horii Muhammad Shurrubbeedha. Oromoo harka jiraa beeka. Muhammad Shurrubbeen dirqama Oromummaa qofatti hin qabu wanni beektanii wallaalle. Walitti qabna. Wanni isin beekuu qabdan an tanan barbaada dhaamsi kiyya. Muhammad Shurrubbeen qooda isaa baatee Oromoodha. Ilma Oromooti. Qabaatee haa kennu, dhabee haa kennu, kenneera. Cufe nurraa rakkoo. Akka Oromootti Oromoo jennee gaafa dubbannu Muhammad Shurrubbeen qofaa Oromummaa harkaan qabu, dirqama Oromummaa qofaan qabu walitti qabna. Sanis akkasitti gurratti sin calawu. Isa biraati immoo harka dhahuu baay'ata malee dhugaarratti hundoonnaan hin baay'attu. Dubartii fi warra beekamtii kabajee oduuf hin barre barametuun rakkoo fiduu jira maqaa Oromootiin Oromoo bakka bu'ee. Kanas sinii dhaama, fayyaa ta'aa jiraadha. Assalaamu alaikum. Ayyeeshi carraa tarata kanaas kennu maamle. Ani tokkoffaa irratti maal jechuu barbaade? Wallaahi namni dhugaa dhabuurra Ooyi abdii jedhanii dubbatta. Namni uummata laal, namni dhugaa dhabuu irra lubbuu dhabuu filata dhiirri. Namni dhugaan jechuun namni gaafa dhugaa dhabe keessa keessa jira. Maamma Bayaan kun dhugaa qaba. Wallaahi nama galataati. Garuu warra inni bira galata oleef sareentu warra galata hin beekne, warra giiftii malee bara dhugaa walitti himuun barbaachisaa. Maamma Bayaan nama du'ee, nama boolla du'e, boolla bishaanii du'e, biirii nama biirii du'ee akka itti baasan dhaban, haada fidee haada itti darbee achi harkisee baasan. Biiriitti haada itti darbee nama du'e harkisanii itti baasan intala Oromoo. Eega inni achii baaseen booda du'a achii fudhatanii aduu keessa hafatanii isa biraa ari'an. Biraa ari'anii biraa illee ori'an. Eega ori'an booda Maamma Shurrubbeen dhufee awwaalee jechuudha. Ijoolleen feemasaa kunniin akka Maamma Bayaan kana abboosii kafallaa koo jedhanii akka Maamma Shurrubbeen godhe kana godhuu dadhabanii. Godhuu hin dadhabne jechuudha. Dantaan qaban haqa irratti hin hirmaatan, haqa hin dubbatan. Afaan qabadhu. Maamma Bayaan nama wayitisan rakkatee boo'ee namticha Itoophiyaa taa'ee dukkana keessa jara kana wajjin ija babaasee hirmaate kana itti kolfanii, itti kolfanii, itti kolfanii isa gad dabarsanii maraataa jedhanii nama haqa qabu hattuu ol galchanii maallaqni keessinii kalaffalamaa jedhanii. Oromoo wanti isinii galuu qabu Maamma Shurrubbeen Maamma Bayaan ka rakkoo keessa jiru rakkoo keessaa baase. Intalli Oromoo eega miidhame akka Oromoon miidhame. Maamma Shurrubbee garuu hayni isaa Oromoo bira jira. Laa shakka fi zaalika feemasoota san bira jira. Wallaahi wabillaahi. Maamma Shurrubbee Maammadii maraatee sababa isin Maammad isin maraachitan fayyisee galchee miti. Maamma birri Maamma Shurrubbee feemasoonni guutuun Oromoodha, wanni Oromoo taati kaffalaafi. Maamma Shurrubbee hin fedhu yoo jedhellee dirqama kaffalamaaf, dirqama dirqama. Akkana fudhadha. Galatoom. Amma ta kaffaltiitiin lubbuun namaaf ta'e maallaqni faayidaa hin qabu. Abbaan maa mushaara irraa kafale sanis direct lakkoofsa kiyya ni qabda firoomsa. Mushaara irraa ittiin buuse san barbaannan keessan dhufee natti haa ergu, anaat dabarsaaf. Intalti sammuunsi waa'ee lubbuu saba ofii obboleessa taanee abbaa taanee rakkoo baafnee irratti geeraru diinaw yeroo ajjeefte haga qawwee irraa hiikkattu gubbaa irraan tarkaanfatta malee gubbaa dhaabbattee reenfarratti hin geerartu waan ta'eef rakkoo Oromoo ol huddurraa carqii ol wal solqinee walitti kolfuu fi akka nama agartee yaala walirratti baruu reenfa faranjiin bittee maallaqaan sammuu fi waan adda addaa laaltutti qaama namaa wal ciruun hiikkan qabu. Isiin bagaan Oromoorraa dhaladde jettee gaafa rakkoo baatee gammachuun na simatan jettee bakka san dhattu namni isirratti wal dhabee isii olii gadi qabuun isii ajandaa godhatuun inni maallaqa qabu an haganaan qaba, an haganaan qaba, osoo akka isaan fedhanii fi bakka isaan fedhan ta'e garuu san hunda ni matan. Beekamtii ittiin barbaadu, ililli ittiin guurrachuudha. Nuti paaraalii manarraa hajaan qabnu, maallaqni boru dhufa, boru kuta, an boru du'u iftaan du'uun beeka, biyya namaan jira.